የኔ ነቢ አለኝታዬ፣ የኔ ፈንታዬው ደረሻዬ፣ ልቆ ደምቆ መታያዬ፣ መነሻዬ መድረሻዬ፣ ትልቁ ሰው መክበሪያዬ፣ ማማሪያዬ መሻሪያዬ፣ የኔ ነቢ አለኝታዬ፣ የኔ ፈንታዬው ድርሻዬ፣ ልቆ ደምቆ መታያዬ፣ መነሻዬ መድረሻዬ። بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وبعد. نبدأ كلامنا في هذه الحلقة إن شاء الله عن خلق حواء عليها السلام. Kutaa kanatti ammoo akkuma kutaa lamaan paartii lamaan dabarsanitti waa'ee akkaataa Nabii Allah Aadamitti uumame fi uumaa isaa bifa isaa waan fakkaatu dubbanne. Amma kanarratti ammoo Hawwaan akkamitti uumamtee kan jedhu ilaalla jechuudha. خلق الله سبحانه وتعالى سيدتنا حواء من ضلع آدم الأيسر الأقصر كما جاء في الحديث الذي رواه الشيخان. ربين سبحانه وتعالى حواء maalirraa uume? Cinaacha Nabiyullaahi Aadam ka bitaa san keessallee irra gabaabaa, irra xiqqaa, irra gabaabaa, cinaacha irra gabaabaa ka bobaa jalatti ol aanu kana jechuudha. Cinaacha irra gabaabaa ka bobaa jalatti ol aanu ka gara laphee kana ka harka bitaarraa uumee jechuudha. Maaliif ka harka mirgaarraa uumuu dhabee harka bitaarraa uumee? Hikmaa Rabbiitti isin Rabbii waan achirraa uumeef isatu beeka jechuudha. Isa ka harka cinaacha harka bitaarraa ka irra gabaabaa. Ka irra gabaabaan sun eessa jira? Bobaa jala jira jechuudha, gara ol aanu kana. Isa san irraa uume jechuudha Hawwaa. كما جاء في الحديث الذي رواه الشيخان، akkuma hadiisa Bukhari Muslim odeessan keessatti dhufetti. لذلك سميت حواء بهذا الاسم لأنها خلقت من شيء حي. Kanaaf Hawwaa jedhamtee maqaan isii wanni moggaafameef, Hawwaa jedhamee wanni moggaafameef isiitu waan jirurraa uumame kanaaf jedhan gadi ulamaa'e. Hawwaa hayyi wal fakkaatama, hayyi hayyi jechuun waan ruuhii, waan jiru, waan lubbuun jiru hayyi jedhama. Hayyi cinaachi sun hayyi waan lubbuu qabu, Nabi Aadam illee waan lubbuu qabu sanirraa uumame, sanirraa waan uumamteef Hawwaa jedhamtee moggaafamtee jedhama. ولم يخلق الله تبارك وتعالى حواء طفلة صغيرة ثم طورها إلى الكبر. Wata uumamtu ammoo Hawwaan tun daa'ima taatee uumamtee suuta suutaan ka guddatte osoo hin taane، بل خلقها على هيئتها التي عاشت عليها كبيرة طويلة مناسبة لطول آدم عليه السلام. Dheertuma akka Nabiyyallaahi Aadam san likkii isaatti, akkuma Nabiyyullaahi Aadamii maltutti guddummaan tun uumamte jechuudha. Malee xiqqoo taatee uumamtee suuta suutaan guddattee osoo hin ta'in guddoomatu uumame jechuudha Hawwaa. Akkuma Rabbiin Quraana keessatti jedhe: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. Rabbii nafsee takkarraa isin uume, sanirraa ammoo jaartii teessanillee uume, sanirraa ammoo dhiiraa fi dubartoota baay'ee faffacaasee argamsiise. Rabbii akkasiisan sodaadhaa jedhan. Nafseen takkittii sun tam Nabiyullaahi Aadam. Jaartiin irraa uumamte sun Hawwaadha. Ilmaan irraa horame hoo nuyi kana jechuudha. Rabbii kana sodaadhaa jedha Rabbiin. Aayaa kana keessatti akkas tahuu himee jira jechuudha. Lubbuu takka irraa ilmi namaa dhufuu fi Nabi Aadam irraa Hawwaan uumamu. وقال تعالى، ammallee Rabbiin maal jedhe؟ هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها. Akkuma aayaa duraa san keessa Rabbiin bar isaa lubbuu takkittii uume, isaa lubbuu takka uume, lubbuu takkittii sanirraa isin mara uume, lubbuma takkittii sanirraa jaartiillee isin uume, akka isin sakiinaan qalbii teessanii yookaan ammoo ragga'iinsi qalbii keessanii akka isin argamuuf, akka isii wajjin jiraachuun keessan isiniif ragaa ragga'iinsa qalbii isinii ta'u jechuudha. Tasgabbii akka isinii ta'u ka godhe Rabbii san jechuudha. وقد زوج الله تعالى آدم حواء وجعلها له حلالا في الجنة. Rabbiin Nabi Aadamitti Hawwaa jannata keessatti itti fuudhee akka inni fuudhu taasisee halaala isaaf godhe. Thumma kaanaa kadhaalika fil ardi, akkuma isatti, akkuma achuma keessatti halaalummaa wajjin turan, gaafa lafa bu'an illee halaalummaa sanii wajjin turan jechuudha. وأمر الله تبارك وتعالى الملائكة بالسجود لآدم عليه السلام. دوبا ربين ملائكة أجج، دوبا أجج akka isaan Nabi Aadamiif sujuudan. Jalqaba osoo kana hin gahin dura, akkuma suuraa Baqraa keessatti dubbatametti: وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. Nabi Aadamii kana osoo maal jedheen Rabbiin malaa'ikaan? An khaliifaa narraa bakka bu'u, khaliifaa bakka bu'aa kiyya lafa tana irratti uumuu barbaade, maal jettaa maal jettan jedhee Rabbiin malaayikaatti dhiyeessina. Malaayikaan maal jedhaniin? Yaa Rabbi, uumaa nu caaltu jira, nu halkanii guyyaa maqaa kee, zikrii kee goonee, si qulqulleessinee, tasbiihaa fi tahmiida kee goonaa jedhanii. Isaan malaayikaan jennaan, waan isin hin beekne beeka'anii jedhan. Ayyee Rabbii kennanii, malaayikaan ajaja Rabbii hin didanii callisan. Rabbiin maal godhe? Nabi Aadamiin maqaa waan maraa, mukaa fi dhagaa, waan uumame kana mara maqaa isii barsiisee malaayikaa gaafate. Duuba malaayikaan, mee waan kana maqaa isaa hima, kun maqaan isaa maali jedhee gaafate jennaan, قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا jedhaniin. Yaa Rabbi, qulqullummaan teetii, waan takka waan ati nu barsiifte malee homaa hin beeknu jedhanii malaayikaan. ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء. Eegasii duuba Nabi Aadam gaafate. Nabi Aadamiin gaafannaan Nabi Aadam guutuu isii himeef. Yeroo san harka kennan jechuu, malaayikaalleen guutumaan guutuutti harka kennanii. Eegasii duuba Rabbiin sujuuda godhaa jedheen nabi malaayikaaf. Malaayikaan Nabi Aadamiif sujuuda godhaa jedheen. فامتثل الملائكة لأمر الله. Sujuudni kun sujuuda gabbartii osoo hin taane sujuudu تحية, kabajaadha. Kabajaa kennaafi jedheen Rabbiin. Heeyyaan isaa akkamii yoo jennu taate hin beeknu, akkamitti sujuudni sun akkam ture, akkamuma salaataa kana moo akkamii, الله أعلم. Kabajaadhaaf sujuuda godhaafi jedhan. وسجدوا كلهم لأن الملائكة كما وصفهم الله تعالى لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Guutuun isaanii malaayikaan tokkollee osoo hin didin ajaja Rabbii fuudhaniitii, akkuma Rabbiin Quraana keessatti dubbate: لا يعصون الله ما أمرهم, waan Rabbiin itti ajaje isaan hin didanii, akka Rabbiin itti ajajanitti gaggeessan waan ta'eef malaayikaan guutuun Nabi Aadamiif sujuuda godhan jechuudha. Jabinni malaayikaa kun osoo ilaalame akkam jennaan, malaayikaan jabinni isaanii waan ajaa'ibaati, uumaa ajaa'ibaati. Ka tokkoon isaanii dachii tana garagalchuu danda'u. Ka uumaa kana akka fedhe godhuu danda'u. Dandeettii akkasii Rabbiin isaanii kenneef jira. Malaayikaan gurguddaan kun hundi ajaja Rabbii fudhateeti Nabi Aadamiif sujuuda godhe jechuudha. Nabi Aadam nama nabiyyii guddaadha. Nabiyyii abbaa keenya, sadarkaa Nabi Aadam himuufi jechuudha. Akkuma Rabbiin jedhe: ولقد كرمنا بني آدم. Ilma namaa kana akkaan sadarkaatti goonee jirra Rabbiin. وأما إبليس فقد استكبر واعترض على الله ولم يمتثل لأمره. Ibliis ammoo malaayikaa wajjin ibaadaa godhaa ture waan ta'eef, inni illee yeroo ajajametti ni dide. استكبر, boonee dide. واعترض على الله, Rabbi irratti numaa deebisee Rabbi irratti mormeeyyu. Kanaafi asirraa fuudhamee booniinsi, استكبار, of guddisuun akka buqilee nama niitu, akka hallayyaa nama geessitu asirraa fuudhameeti shari'aa keessatti illee dhorkame jechuudha. Shari'aa keessatti illee sadarkaa haalaan jibbamaa waan ta'eef booniinsi asirraa fuudhame jechuudha. Wanni Ibliis hin jallise, dubbiin isa dhibdee yookaan ammoo Rabbiin malee waan biraatiif kan gabbaramu, Rabbiin malee kan biraatiif sujuuda hin godhu jechuuf osoo hin taane, istikbaaran booneeti jechuuf guddiseeti. واعترض على الله, Rabbi irratti mormee maal jedha? وقال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. Ati anatu isa caalaa, isa ana ibiddarraa uumte, isa ammoo. Dhoqqee irraa uumtee akkamitti an isaaf sujuuda godha jedhe. Ibidda dhoqqee ilaalchisee jechuu akka ilaalcha isaatti. Akkuma ibiddatu dhoqqee caalaa osoo hin taane ilaalcha isaatiin ibidda dhoqqee ilaalchise jechuudha. Fakafara saniin kafaree didee وظهر منه ما قد سبق في علم الله تعالى ومشيئته من كفره واعتراضه باختياره. Rabbiin gaa azalitti akka inni jallatuu fi akka inni kafaru waan fedheef wanni Rabbiin azalitti fedhe sun irraa argamtee kafaree jechuudha. وقد ورد في الأثر أنه قبل كفره كان يسمى عزازيل. Gariin ulamaa'ii maal jedhanii jalqaba osoo hin kafariin dura Ibliis kun maqaan isaa Azaaziil jedhama jedhan maqaan isaa Azaaziil. ثم بعد أن عرف إبليس اللئيم أنه ملعون طلب من الله تعالى أن يؤخره إلى يوم البعث أي يوم الخروج من القبور، ولكن الله لم يجبه إلى ذلك بل أخره إلى النفخة الأولى ليذوق الموت الذي حكم الله به على خلقه. Duuba nabi Ibliis shayxaanni kun abaaramaa ta'uu rahmata Rabbii irraa darbamuu isaa sadarkaa duraan qabu irraa gad buufamuu isaa beekee ofitti beekee xiqqeen isaa ofitti beekee jennaan Rabbiin maal ta'uu kadhate akka Rabbiin haga gaafa kaafamiinsa qabrii keessaa namni kaafamutti akka isa tursiisu Rabbiin hayyama gaafate. Garuu Rabbiin san jalaan fuune san jalaan qeeballee bal akharahu ila nafkhati al-uulaa haga afuuffaa duraa ta namni marta wanni uumaan lafa tana jirtu marti duutu haga afuuffaa sanitti haga sanitti Rabbiin isa tursiise. Maaliif liyadhuuqa al-mawta akka inni illeen du'a tana dhandhamuuf. الذي حكم الله به على خلقه أي إلى زمن نفخة الإهلاك وهي نفخة إسرافيل في البوق فيموت كل حي. Afuuffaa Israa'el afuufu jira guyyaa qiyaamaa kaa wanni lafa tanarra jiru marti wanni uumaa ta'e marti dhumu jechuudha. Wanni ruuhii qaba marti. Weesseen Rabbiin kullu shay'in haalikun illaa wajha eenyumee mootummaan xiyya malee eetamtu jira jedhee Rabbiin dhaadatu guyyaa sanii jechuudha. Haga guyyaa sanitti tursiisee gaafa san garuu innilleen afuuffaa kana keessatti halaakame jechuudha. Yeroo Israafil xurumbaa afuufu yeroo kana halaakame jechuudha innilleen. Haga guyyaa sanitti akka inni tursiisu Rabbiin hayyameef jechuudha. Akka inni turu Rabbiin hayyameef. Inni silaa kana birallee tarii haga gaafa qabrii keessa namni kaafamutti barbaadee Rabbiin san jalaan deebifne haga gaafa ihlaakaa kanatti hayyameef jechuudha. Guyyaa san ammoo uumaa sanarraa onneen namaa ciccittee afuuffaa Israafil xurumbaa inni afuufurraa sagaleen sanirraa jabina sagalee sanirraa wanni ruuhii qabaa marti onneen keessatti ciccittee duuti jechuudha. Iyyansa sagalee sanirraa. Ibliis illeen sagalee saniin du'a jechuudha. وقد كان إبليس قبل ذلك الوقت مسلما مؤمنا من الجن يعبد الله مع الملائكة وذلك قبل أن يكفر ويعترض على الله. Inni osoo hin kafarin dura Ibliis kun mu'mina muslima nama gaarii jinnirraa jinnii muslimaa mu'minaa ture. Jinniin tun ta kaafiraa fi muslimaa qabdi. Irra hedduun isaanii kaafira jinniin. Irra hedduun isaanii kaafira. Muraasa jechuun jinniin mu'minaa muslimaa muraasa. Inni warra muslimaa sanirraa ture. Malaayikaa wajjin Rabbi gabbaraa ture. Haga hin kafarin ture jechuudha. وليس صحيح أنه كان طاووس الملائكة ولا رئيسا لهم كما يزعم بعض الجهال. Garuu inni ajajaa malaayikaa ture kan jedhamu sun soba jechuudha akkasii miti. Inni malaayikaa wajjin Rabbi gabbaraa ture malee ajajaa malaayikaa illee miti. Inni malaayikaa illee miti. Jinniidha inni. قال الحسن البصري حسن البصري maal jedha لم يكن إبليس من الملائكة طرفة عين قط. Haguma libsuu jaalee malaayikaa ta'ee hin beeku jedha. Akkana jechuun malaayikaa miti jechuudha jinniidha. شهر بن حوشب اللي maal jedha كان من الجن ويدل على ذلك قوله تعالى وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه. Rabbii maal jedha gaafa malaayikaan nabi Aadamii sujuudaa jenneen san Ibliistu didee malaayikaan guutuun sujuuda gootee Ibliis didee Ibliisiin sun akkamii jennaan كان من الجن inni jinni irraa. Fafasaqa an amri rabbihi, amrii Rabbii didee, ajaja Rabbii didee garagalee jedhe. Kanaafuu mee kaana minal jinni jedhe Rabbiin. Ibliisiin sun jinniidha, shayxaanni sun jinnii ture. Jinniidha jechuu inni. ثم لو كان من الملائكة لم يعص ربه، لأن الله تعالى وصفهم في القرآن بقوله: لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. ومما يدل أيضا على أن إبليس ليس من الملائكة بل هو من الجن قوله تعالى: قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. Osoo malaayikaa ta'e egaa Rabbiin Qur'aana keessatti malaayikaa yeroo dubbatu لا يعصون الله ما أمرهم jedha. Waan itti ajajaman, malaayikaan ajaja Rabbii hin didan, ajaja Rabbii guutumaan guututti fudhatanii jedha. Inni ammoo ajaja Rabbii didee jira, malaayikaa miti jechuudha, kunillee ragaa biraati. Ka biraa mallee jechuma isaa maali: ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك jedhee Rabbiin, yeroo an si ajaje akka Aadamii sujuuda gootutti watan si ajajne maaliif diddaa jennaan, أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. Anatu isa caala, isa dhoqqee irraa uumtee ana ibiddarraa uumte jedhe. Wanni ibiddarraa uumame jinniidha. وخلق الجان من مارج من نار jedhe Rabbiin. Jinnii arraba ibiddarraa uumnee jedhe. Malaayikaan ammoo nuurarraa uumamte. ففي هذه الآية دليل على أن إبليس مخلوق من نار بخلاف الملائكة. آيات keessatti egaa ana ibiddarraa uumtee wata jedhu kana Ibliis ibiddarraa uumamuutu ragaadha. Faallaa malaayikaa, malaayikaan ibiddarraa hin uumamne, ifaarraa uumamte, nuurarraa uumamte. كما جاء في صحيح مسلم وغيره عن عائشة رضي الله عنها وعن أبيها عن سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: خلقت الملائكة من نور. رسول عليه الصلاة والسلام، ملائكان إفارraa uumamte. وخلق الجان من مارج من نار، jinniin ammoo arraba ibiddaarraa uumamte. وخلق آدم مما وصف لكم، والله تعالى أعلم وأحكم. Nabi Aadam ammoo waan isinii himame irraa uumame, akkuma isinii himametti ibidda dhoqqee irraa uumame jechuudha Nabi Aadam. Kanaafuu shayxaanni malaayikaa miti, malaayikaa irraa illee miti jechuudha, inni ajajaa malaayikaa illee miti. Kanaaf darsi kaarraa asirratti dhaabna. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لله تعالى ربي فجني. والسلام عليكم ورحمة الله.